Oduu ijoo Komishiniin Poolisii Federaalaa Bilisa Baasaa Uummata Tigraay fi ABO Shanee deeggarsa faayinaansii biyya alaatii argachaa turan walqabatee ibsa kenneera. Ministeerri dhimma alaa haala yeroo Itoophiyaa ilaalchisuun hojiilee hedduu gama ministeerichaan hojjetaman kan ta'an ta'uu beeksisee jira. Akkam bultan kabajamoo daawwattoota keenya TV Afaan Oromoo irraa oduu ganama kana isinitti himna. Oduu waliin Mabitti Shumatii hanga xumuraatti nu faana tura. Humnoonni TPLF banaa humna raayyaa ittisa biyyaa irratti rukuttaa raawwatan irratti waraanni baname marsaa jalqabaan karaa milkaa'aa ta'een xumuramuu ministeerri muummee Abiy Ahmed beeksisanii jiru. Tarkaanfii humni qilleensaa biyyattii fudhateen rookeettoota bakkeewwan garaagaraa turan dabalatee meeshaalee waraanaa gurguddoo ta'an barbadeessuun isaas beeksiseera. Rookeettonni kunneen hanga kiiloomeetira 300tti furgeeffamuu kan danda'an ta'uu isaanii yoo himan, humnoonni kunneen meeshaalee kana fayyadamuudhaan fedhii kan qaban waan ta'eef kanneen Maqalee fi naannawaa ishee jiran irratti humni qilleensaa tarkaanfii fudhacheen meeshaaleen kun barbadaa'uu isaanii ministeerri muummee Abiy Ahmed ibsa kennaniin beeksisaniiru. Labsiin yeroo atattamaa naannoo Tigraayitti labsame hordofuudhaan qajeelfamuun sa'aatii daangessuu fi dhorkiiwwan garaagaraa ifoomanii jiru. Mootummaan heeraa mootummaa fi seera mootummaa balaa irraa eeguudhaaf akkasumas nageenya biyyattii fi lammiilee mirkaneessuudhaaf labsii yeroo atattamaa naannoo Tigraayitti hojiirra akka oolu labsuun isaa ni yaadatama. Kanarraa ka'uunis naannichatti korri labsicha raawwachiisuuf socho'u yookaan namoota konkolaattota beekamtii yookaan hayyamni kennameefiin ala namni yookaan konkolaataan kamuu iddoo labsicha hojiirra oolu hundatti galgala sa'aatii 2 hanga ganama sa'a 12tti socho'uu akka hin hayyamamneef ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beeksisee jira. Akkasumas hayyama koree yookaan taask foorsii labsii kana raawwachiisuutiin ala hiriirri addabaabayii kamuu akkasumas walga'iin mana keessaa fi gareedhaan namoota 4 fi sanaa ol ta'uun socho'uun qajeelfama kanaan dhorkamee jira. Hayyama ministeera raayyaa ittisaa fi Komishinii Poolisii Federaalaa fi qaamolee nageenyaa birootiin ala meeshaalee waraanaa fi meeshaalee biroo namarraan dhiibbaa qaqqabsiisuu kamuu qabatanii socho'uun dhorkamuun odeeffannoo ministeera raayyaa ittisa biyyaa irraa nu gahee nu mul'isa. Uummanni Itoophiyaa tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa humnoota badiirratti fudhataa jiru gama hundaan akka tumsu mootummaan gaafatee jira. Haalli yeroo ammaa mul'ataa jiru kun biyyattii akka biyyaatti ceesuu kan gaafatu waan ta'eef lammiin hunduu kana hubatee tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhataa jiru kana humnoota gamtuu kan irratti fudhataa jiru kana uummata cinaa dhaabbachuudhaan deeggaruu akka qabu hubachiisanii jiru. Ibsi mootummaan haala yeroo ilaalchisuun bahee kun akka beeksisetti waggoottan lamaan darban keessatti uummanni Itoophiyaa marti qabsaa'uun kan ture federaalizimii sobaa jalatti kufee hanga biyya isaarraa abdii dhabuutti gidirfamaa ture jedha ibsi kun. Addi Dimokiraatummaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa addawaayii golgaa dimokiraasii uffatee socho'aa turus uummanni garuu dhimmi biyya isaa hafee dhimmi dhuunfaa isaarraayyuu murteeffachuuf dhabanii haala itti rakkachaa turan yaadachiisee jira. Kanarraas ka'uun federaalizimii dhugaa barbaachaa fi qabsoon addichaa keessatti taasifamaa ture jijjiirama haaraa fide sababaa fi sablammoonni dhimma ofii isaan irratti akkasumas dhimma biyya isaan irratti hirmaachuufis ta'e murtoof abdii horatanii jiru. Haa ta'u malee wayitaa iftii dimokiraasii dhugaa kun lammiileedhaaf daandii badhaadhina agarsiisaa jiru kanatti maqaa federaalizimiitiin lammiilee saamaa saamsisaa fi ajjeesisaa kan ture gartuun abuut kun gadadoo uummataatiin of badhaasaa ture jira. Har'as taanaan humni badii kun daandii jijjiiramaa keessaa of baasee saamichaa fi ukkaamsaa isaa ituufuun wixirfachaa jira. Gartuun badii maqaan TPLF'n socho'u kun dantaa dhuunfaa isaa dursuudhaan biyyattii balaa hamaaf saaxilaa jira waan ta'eef lammiileen biyyattii hunduu kana hubachuudhaan mootummaa cinaa dhaabbachuu akka qaban dhaamsi darbee jira. Dhaamsi kun hayyoota hojjettoota mootummaa, humnoota nageenyaa fi tasgabbii dabalatee dargaggootaa fi shamarraniif dhihaatee jira. Komishiniin Poolisii Federaalaa Bilisa Baasaa Uummata Tigraay fi ABO Shanee deeggarsa faayinaansii biyya alaatii argataniin waggoottan lamaan darbaniif nageenya biyyattii boorsaa turuu isaanii beeksisee jira. Komishinichi haala yeroo irratti ibsa kennee jira. Abdullaasir Jamaaltu qopheesse. Komishiniin Poolisii Federaalaa
addi bilisa baasaa uummata Tigraayii fi ABO shaneen deeggarsa faayinaansii biyya alaatii taasifamuun waggoota lamaan darbaniif nageenya biyyaa booressaa turuu beeksiseera. Komishiinarri Jeneraal Komishinii Poolisii Federaalaa Indashoo Xaasoo tarkaanfiin mootummaan federaalaa olaantummaa seeraa kabachiisuuf naannoo Tigraayitti adeemsisaa jiru ilaalchisuun ibsa kennaniin addi bilisa baasaa uummata Tigraay jalqabumaa biyyattii waraanatti galchuuf haalduree garaagaraa taasisaa turuu himaniiru. የህወሓት ጽንፈኛ ኃይል ከማዕከላዊ መንግስት ጋር ለመስራት ያለ መፈለግ ገሬን ፍንጣለይ አደ ብልሳ ባሳው መተ ትግራይ ሞቱማ ግዱ ገሌሳ ወሊን ሆጀቹፍ ፈዲ ደቡ ፍለኖ ሲራን አላ ገጌሱን ሁምና ወራና ቢፈገምሰ ቀቡን ቆጴሱ ሚዲያ አርገተኑ እንዳት ፈየደሙን ሞቱማ ፌደራላ ሲራን አለጀቹን ተምሳሱፊ ዋንቶ ተብሮ ነገኛ ፍያዶታን አደምሳ ቱራኒሩ ወሉማ ገለት ገሬን ፍንጣለይ አደ ብልሳ ባሳው መተ ትግራይ ፊ ሁምኒ ሂዳኖ አባው ሸኔ ቢፈቅንዳይን ድግርሰ ፋይናንስ ያላፊ ኬሳን ታስፈሙት ፈየደሙኒ waggoota lamaan darbaniif kutaalee biyyattii garaagaraa jeeqaa turuun isaanii mirkanaa'eera. Komishiinar Jeneraal Indashoo Xaasoo gareen lamaan kunniin walitti bu'iinsa gosaa fi amantii uumaa turuun cinatti wal waraansa waliinii naannoo Tigraayitti bananii fi humna garaagaraa magaalota biyyattii gurguddoo keessatti bobbaasuun haleellaa raawwachuuf qophaa'uu isaanii mirkaneeffanneerra jedhan. Poolisii fi caasaan nageenyaa waliin ta'uun sakatta'insa taasiseen walakkaa humna bobba'ee to'achuun kanneen hafan ammoo yeroof miliquu ibsaniiru. Tahus garuu hundi isaanii to'annoo seeraa jala ni oolu kan jedhan Komishiinar Jeneraal Indashoon addi bilisa baasaa uummata Tigraay abuut haleellaa raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwachuu fi dhaabbilee gurguddoo naannicha keessa jiran irrattis saamicha geggeessuu himaniiru. የፌደራል ፖሊስ ባለው ህገ መንግስታዊ ተልዕኮ በሀገሪቱ ፖሊሲን ፌደራላ ኤርገመ ሄራ ሞቱማን itti kenname biyyattii bakka hundaatti bobba'anii nageenyaa fi tasgabbii hawaasaa eeguudha. Haaluma wal fakkaatuun Tigraayittis dhaabbileen gurguddaa 22 irratti bobba'uun yeroo poolisiin federaalaa hundaa'eerraa jalqabee dhaabbata uummataaf tajaajila kennaa turedha. Humni kun yeroo uummata gargaaraa jirutti baajata guddaa ramaduun haleelaan irratti darbatameera. Dhaabbilee kanneen irrattis saamichi qabeenyaa adeemsifameera. Waraanni kun ofirraa qolachuuf caasaa biroo hundeesseera. Naannawaa tokko tokkotti waraanaa fi uummata naannoo Tigraay fakkaachuun qaama saamichaaf deemu waliin walitti makameera. kanas ummanni Tigraay fi waraanni waliin ta'uun itti seera. Sekreetaariyaatiin odeeffannoo dhimma komaandii poostii ambaasaadar Reedwaan Huseen gama isaaniin addi bilisa baasaa uummata Tigraay miseensota poolisii federaalaa qabeenya uummataa eegumsarra turan haleeluu isaatiif mootummaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisutti seene jedhan. የፌደራል ፖሊስም በርካታ የጋራ ንብረቶቻችንን የጋራ ተቋሞቻችንን ፖሊሲን ፌደራላዋ ቀበኛ ፊ ዳብሌ ወሊኒ ባዬ ዳበተ ኤጋ ቱሬዳም ካዮ ፊ ኤርገማ ወራና ፊ ሎላ ከኒን ቀምኔዳም ዳብሌ ሲቪሊ ፊ ቀበኛ ሁንዲ ኬኛ ሆረኔ ፊ ለሚሌ ኢትዮጵያ ከኔን አከ ዳንዲ ቅሌንሰ ኢትዮጵያ ዳብሌ ጉርጉዶ ሪቃሌ ሂዶታ ዳበተ ኤጉ ፊ ኩኑን ሱዳም ሀላ ከናን ዳብሌን ኩኒኒስ ሚዳ ከነ ጀላ ሂምበራረምኒም qaamni kun poolisii federaalaa irratti haleellaa baay'ee raawwateeram kanaafuu qabeenya waloo keenya ibsuu fi fakkaatu miidhuuf barbadeessuun tuttuqaa waliin jireenya keenya balaa irratti kuffisuudhaam kanaaf mootummaan hojii seera kabachiisuu fi heera mootummaa baraaruu saaxilame uumameeram. Hojii olaantummaa seeraa kun bakka lamatti adeemsifama kan jedhan Komishiinar Jeneraal Indashoo Xaasoo kutannoo caasaan nageenyaa gama kanaan mul'isaa jirus olaanaa ta'uu dubbatan. Ministeer Muummee Dr. Abiy Ahmed qondaaltonni waraanaa olaanoon sooramarraa jiran gara hojiitti akka deebi'aniif tibbana waamicha dhiyeessuun isaanii ni yaadatama. Qondaaltonni waamichi taasifameef kunniif Leetanaant Baacaa Dabalee, Leetanaant Yohaannis Haayile Masqal, Leetanaant Ababaw Taaddasaa fi Meejar Jeneraal Alamsheet Daggifee jedhamu. Mangistuu akkuma gahee qondaaltonni kunniin birmadummaa biyyattii eegsisuu keessatti qaban akka taanutti xiinxalee jira. birmadummaa biyyaa eegsisuu fi nageenya biyyaa milkeessuu keessatti gahee raayyaa ittisa biyyaa olaanaadha. Tibba kanas ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed haleellaa raayyaa ittisa biyyaa naannoo Tigraay irratti raawwatamee wal qabatee rakkoo biyyattiin keessa galtee furuu fi jeneraalota kanaan dura soorama ba'anii turan gara hojiitti akka deebi'anii fi waamicha dabarsanii fi turuun kan yaadatamudha. Jeneraalonni gara hojiitti deebi'an kunneenis Leetinaanti Jeneraal Baacaa Dabalee, Leetinaanti Jeneraal Yohaannis ገብረ መስቀል, Leetinaanti Jeneraal Ababaw Taaddasee fi Meejar Jeneraal Alamsheet Daggifeedha. Jeneraalonni kunneenis raayyaa ittisa biyyaa keessatti gaheewwan hojii garaagaraa irratti itti gaafatamummaa guutuun hojjechaa kan turan yoo ta'u, waraana yeroo ammaa kana biyyattii mudatee jiru muuxannoo isaaniitiin deeggaruu fi gara hojiitti deebi'anii jiru.
Leetinaan Jeneraal Baacaa Dabalee raayyaa ittisa biyyaa keessatti itti gaafatamummaa guddaa baachaa turuun soorama kan ba'an yoo ta'u yeroo ammaattis rakkoo biyyattii mudate kana furuuf waamicha isaaniif dhiyaatetti kan gammadan ta'uu isaanii turtii OBN waliin taasisaniin himaniiru. Jireenya kiyya keessatti akkuma gaafa qabsootti makamee jireenya kiyya keessatti waan haaraa galmeeffametti gaafa biyyi cinqamtee rakkinni dhalatee rakkina kana keessatti hiikuudhaaf ogummaa qabduun qooda fudhadhu jettee biyyi na waamtu mootummaan na waamu carraa akkasii argachuun waan Rabbi godhe yookaan fi seenaa haaraa jireenya kiyya keessatti galmeessa waan ta'eef dhaloota duranaaf dhufuufis dhaloota kiyyaaf waan hedduurraa baratan waan ta'eef gammachuudhaan fudhadhe. Turtii isaanii kanaanis gareen TPLF gara Itoophiyaa diiguudhaaf hojii maafiyaa irratti bobba'ee argamu ta'uu kan himan Leetinaan Jeneraal Baacaa Dabalee kaayyoon isaanii kunis hin milkaa'u jedhan. TPLF biyyattii tana bittinneessuudhaaf waan hunda maafiyaan kun waan hin goone hin jiru hin taaneef eega ta'uuf hidhamee booddee amalli isaaniitii fi jijjiirama kana yookaniif immoo rakkina kana akkaataan itti uuman maaliif kannaan jettu uumaa isaaniiti. Dhisis uuman maafiyaadhaa kana. Jeneraalonni gara hojiitti deebi'an kunneenis muuxannoo qabanitti fayyadamuun haala biyyattii mudate kana irratti gahee isaanii baachuu akka qabanis himameera. Abbaan taayitaa Aviyeeshinii Itoophiyaa guyyaa kaleessaa ganama sa'aatii 2 eegalee buufanni xiyyaaraa Maqalee, Shiree, Aksumii fi Humaraa tajaajila kamiifuu cufaa akka ta'an beeksisee jira. Dhaabbatichi murtee kana karaa miidiyaa hundaan qaamolee dhimmi ilaallatuuf himuusaan beeksiseera. Kaaba Itoophiyaatti qilleensa Tigraay irraa daandiin qilleensaa kamiyyuu akka hin barrisne dhorkamuusaa abbaan taayitaa Aviyeeshinii Itoophiyaa beeksisee jira. Dhaabbatichi onkoleessa 25 bara 2013 irraa eegalee daandiin qilleensaa kan biyya keessaas ta'e kan idila addunyaa qilleensa Tigraay irraa akka hin balaliine dhorkuunsaa ni yaadachiisa. Jiraattonni godina Baalee gochaati banaa naannoo Tigraayitti raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwatame kan balaaleffatan ta'uu himanii jiru. Hojiin olaantummaa seeraa mootummaa murnaa TPLF irratti eegalees cimee akka itti fufu himanii jiru. Abaabummaa immoo yaada gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Baalee irraa nu qaqqabee akka itti qindeessitee jirti. Yaada maquudhaa qaba. Kun saboota sablammoota walitti buusuu osoo hin taane sablammoota cimsee tokko godhee dhugaa kanarratti dammaqee nageenya isaa tiisachuu keessatti humna walii ta'uu danda'utu irra jiraata. Dhugaatti ammoo gocha raawwatamu baay'ee gadda guddaatu natti dhaga'ama. Biyyi sun biyyi Tigraay tuni fi Itoophiyaan tuni kalaan durallee waraanaan beekamna. Waraanni immoo waa balleessa. Wanni waraanni qabatu tokko waa balleessa. Xiqqaatu miidhama, daa'ima miidhama, maanguddoo miidhama. Kanaaf waraanni inni amma bane kun sirrii akka hin taane. Nus waan barbaachiseen haqa humna keenyaatiin bira dhaabanneet tokkummaa keenya cimsineetiin nageenya keenya kabachiisuun barbaachisaadha. Gochi raawwatame kun gocha sirriitii miti. Namuu lafa jirutti gahee hojii mataa isaa qaba. Hanga caasaa sadarkaa gandaatti illee haa ta'u uummanni sodaa keessa galuun isarra hin jiraatu. Tokko ta'ee hojii idilee isaa hojjechuudha. Uummata isaa fayyaduudha. Nageenya isaatiif ammoo walii humna ta'ee wargaa ta'uutu irra jiraata. Waraanni amma baname kun waraana banamuu hin qabnee fi nuti akka nama tokkotti silaa taanee hiyyummaa biyya teenyarra jirurratti balaaleffachuudha fi duuluudha. Haaluma wal fakkaatuun hojjettoonni mootummaa fi jiraattonni godina Horroo Guduruu Wallaggaa haleellaa raayyaa ittisaa biyya irratti aggaamame ni balaaleffannaa jedhanii jiru. Tarkaanfiin mootummaa murna yakka kana raawwatu irratti fudhachaa jirus kan deeggaramu ta'uu himanii jiru. Yaadni waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Horroo Guduruu Wallaggaa irraan qaqqabee akka ta'an nutti dhiyaata. Gaachana biyyaa kan ta'e waraana biyya keenyaa irratti gocha hin taane gocha sukkaneessaa halkan dukkana dahoo godhatee hojii hammaataa fi hojii ilma namaarratti raawwatamuu hin qabne raawwatee jira. Kana akka lammii Oromoo tokkottis akka sabaa fi sablammoota biyya keenyaa irratti ni balaaleffanna. Raayyaan ittisa biyyaa kun kan sabaaf sablammoota hundaati malee kan saba tokkoo miti. Kan isaanis keessa jira. Kan kamiyyuu haa ta'u garuu lubbuun namaa karaa hin taaneen ba'uun kan nama gaddisiisuu fi gocha suukaneessadha. Yoo nagaadhaan ta'an yoo didani mangisti keenya goolnii buune hojjechuun nurra jira. Mootummaanis kana yeroo ammaa kana olaantummaa kabachiisuudhaaf hojii hojjetamaa jiru kana cimsee itti fufuudhaan hojii cimee itti fufuu akka qabu
ergaa kun dabarsaa. Biyya kana gara tokkummaatti, gara jaalalaatti, gara biyya kana kabachiisutti nagaatiin akka jiraatu gochuu. Jaarsi jaartiinis waaqa kadhan nagaa barbaanna nuti. Olaantummaan seeraa sirriitti tarkaanfii cimaan irratti fudhatamuu qaba. Haja alaa Ambaasaadar Diinaa Muftii dhimma haala yeroo Itoophiyaa ilaalchisuudhaan hojiilee hedduun gama ministeerichaan hojjetamaa akka turan beeksisanii jiru. Ambaasaadarichi ibsa miidiyaaleef kennaniin dhimma nageenya haala yeroo Itoophiyaa fi marii hidha haaromsaa ilaalchisuun hojiiwwan bal'aan kan hojjetaman ta'uu dubbataniiru. Waliigalteen dhimma hidha haaromsaa biyyoota Itoophiyaa Sudaan fi Masri gidduutti guyyoota 7 gaggeeffamaa kan ture ta'uu ibsuun waliigaltee kanarratti Itoophiyaa fi Sudaan lakkoofsi ogeeyyii akka dabalamu gaafatanis garuu Masriin akka hin deeggaramne Ambaasaadar Diinaa Muftiin himaniiru. ድርድሩ ባለፉት ሳምንታት ተጀምሮ ነበር ለ7 ቀናት በውሃ ሚኒስትሮች እና በውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮች waliigaltichi torbaan darbe calqabamee ture guyyoottan torbaaf karaa ministeerota bishaaniitii fi ministeerota haja alaatiin haalli waliigaltichaatis biyyoota sadeen irraayuu ekspertoonni lama addaan bahanii filatamanii dhiyaatanii turan isaan hunduu yaada wal fakkaataa irratti biyyoonni lama waliigalanii turan kunis Suudaaniif Itoophiyaadha. Garuu Masriin yaada kana fudhachuu hin dandeenye. Yaadni kunis ekspertoonni dhimmi kun ilaallatu lakkoofsaan dabalamuu akka qabaatanidha. Garuu yaada kana Gibxi fudhachuu hin dandeenye. Gara Afrikaa kibbaatti dhimmi kun akka ilaallamuu fi geeffamee jira. Kunis yeroo biraa keessatti akka ilaallamuudha. Waliigalteen kun kan calqabame ta'us milkaa'iinsi isaa garuu yeroo dhihoo keessatti raawwachuu hin dandeenye. dhimma haala yeroo Itoophiyaa ilaalchisuudhaan hawaasa dippiloomaasiitiif ibsa akka kennan kan himan Ambaasaadar Diinaa Muftiin mootummaan federaalaa dhimma haala nageenya naannoo Tigraay irratti dammaqee murtoo kanarra ga'uu isaaniis dubbataniiru. ጎረቤት ሀገሮች ምንድነው እያሰቡ ያለው የሚለውን ነገር በጥቅሉ ጅቡቲም ሱዳንም walumaa galatti biyyoonni ollaa Itoophiyaa maal yaadaa jiran jennee yeroo ilaallu Jibuutiinis Suudaanii fi Suudaan kibbaas dabalatee nageenyiif tasgabbiin Itoophiyaa keessa jiraachuu akka qabaatudha. Isaanis kan barbaadan isuma kana. Yaadni ministeera haja alaa Paampiyoonis yaada kanaan wal fakkaata yaada biyyoota ollaatiin. Torbee darbe hawaasa dippiloomaasii wajjin marii gaggeessinee turre haala yeroo irratti ibsa kennineefii jirra. Ka'umsi rakkoo kanaa maal akka ta'e ibsineefii turre. Mootummaan federaalaa dhimma kana keessa dirqamee akka seenee himneefii jirra. Yaadni isaaniitis nuti nageenya Itoophiyaa keessa jiraachuu barbaanna jedhan. Dhimmi kun dafee akka xumuramuu qabaatus yaada isaanii ibsanii turan. Qonnaan bultoonni yeroodhaan oomisha isaanii akka walitti qabaniif meeshaalee ammayyaa fi kan aadaa dhiyeessuu isaa biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa beeksisee jira. Biirichi duula oomisha qonnaa walitti qabu godina Arsii Aanaa Heexoosaatti eegalchiisee jira. Fayyeraa Margaa dabalata qopheesseera. Biiroon qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa qonnaan bulaan midhaan isaa itti dadhabee oomishe balaawwan garaagaraaf akka hin saaxilamneef yeroo isaatti akka walitti qabatuuf deeggarsa ogummaa fi galteewwanii mijeessaa fi jiraachuu himeera. Godina Arsii Aanaa Heexoosaatti qonnaan bultoota oomisha isaanii walitti qabaa jiran wayita dubbisnetti deeggarsa bara kana mootummaa biraa argataniin oomisha isaanii haala gaariin walitti qabaa jiraachuu nutti himaniiru. Sassaabii makaraa kana gubbaatti akkuma ilaaltan kana yaa'u haala ammayyaatiin sassaabaa jirra. Haalli hunduu haala mijataatu jira. Barana akka gaarii jira. Konkolaataan kompoonarraa kunis baay'ee gaariidha. እንግዲህ አሁን እኔ ዘንድሮ በጣም ጥሩ ነው። bara kana baay'ee gaariidha. Akkuma ilaaltan midhaan fuuldura kootti argamu anatu oomishe kilaasteraan waan facaasneef kan kana dura oomishaa turre caala callaa gaarii arganna jenneetu eegna. Deeggarsi biiroon qonnaa nuuf taasises jajjabeessadha. Hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Dhaabaa dabalee hojii sassaabbii midhaanii bara kanaa godina Arsiitti argamuun wayita jalqabsanitti qonnaan bulaan oomisha isaa karaa qulqullina qabuu fi yeroo isaa eegee walitti akka qabu dhaamaniiru. Oomishni baay'eedha waan ta'eef humna isaatii ol waan ta'uuf ammarraa jalqabee qophii gochuun akka sirra jiraatu maaliin hojjechuu akka qabu akka itti qophaa'uu qabu duraan dursee qonnaan bulaa keenya hubachiisuudha. Akkasumas hawaasni adda addaa immoo qonnaan bulaa keenya deeggaruun akka sirra jiraatu isa hubachiisuudha. Inni miidiyaadhaanis karaa adda addaatiin mariidhaanis gaggeeffamaa jira.
Dabalataan karaa adda ta'een bara kana maaliin maashineerii fayyadamuudhaan maal gochuu qabna kan jedhuun kombaayineroota gara 80 ol kan ta'u yeroo bara kana keessatti qonnaan bulaa keenya bira akka ga'u ta'ee jira. Bara kana mootummaan damee qonnaatiif xiyyeeffannoo addaa kennuun hojjetaa akka jiru kan himan obbo Dhaabaa dabalee jiruuf jireenya qonnaan bulaa fooyyessuuf galteewwan qonnaaf ta'an dhiyeessuu bira darbee qonnaan bulaan salphaatti oomisha isaarraa gatiitti dadhabee akka argatuuf haalli gabaa mijaawaan uumameeraa jedhan. Qamadii yoo ta'e fakkeenyaaf indaastirii daabboo mokoroonii paastaa isaa wajji walitti hidhuudhaaf baay'ee yaaliin godhameera. Karaa biraatiin immoo warra daabboo lookaalii hojjetatanii akkasumas warra midhaan qamadii nyaatan warra magaalaa wajjiniin akkasumas federeeshinii adda addaa yuuniyoonota adda addaa wajjiniin gabaatti akka dhiyaatuu fi karaa feer ta'een qonnaan bulaan gabaatti akka dhiyeessuu danda'uu fi haala mijaan uumameera. Ejensiin misooma gabaa Oromiyaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa waliin ta'uun qonnaan bultoonni oomisha isaanii karaa seera qabeessa ta'een gabaaf akka dhiyeessaniif dhaabbilee fi warshaalee garaagaraa waliin waliigaltee xumuruusaa kan himan ammoo hoogganaa ejensichaa obbo Abuunee Tusaati. Kanaan booda qonnaan bulaan gaaffii oomisha isaa isattiin gurguradhaa jedhu akka hin kaasne dubbatu. Qotee bulaan keenya callaa isaa irraa gatii gaarii argachuu akka danda'u walitti hidhamiinsa gabaa adda addaa uumaa jira. Inni kun waldaalee bu'uuraa yuuneenii wajjin, yuuneeniyoota immoo warshaalee adda addaa wajjin, yuunivarsiitii adda addaa wajjin akkasumas shammaachochi warra jedhaman warra adda addaa wajjin Finfinnee keessaa, Oromiyaa keessaa gabayaan numa bira jira. Numa ollaa keenyarraa kaanee hamma fagootti hamma biyya alaatti gabaa barbaanna waan ta'eef gabayaan nu bira jiru akka hin irraanfanne, kaalaalleen akka hin irraanfanne walitti hidhamiinsa gabayaa gaarii uumaa jirra. Akka godina Arsiitti lafa hektaara 500 fi 82 misoomirraa callaa kuntaala miiliyoona 21 walitti qabuuf qophiin xumuramee oomisha walitti qabuu deegalamuu itti gaafatamaan waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Arsii obbo Abbaa Buwaaqoo himaniiru. Barana oomishtummaa guddaa argachuudhaaf hojjenneera. Keessaa hoogganna keessatti tokkoffaa kilaastarri jiru kun kan waggaa darbe naannoo hektaara 13,000 kan caaledha. Godina kana keessatti kan hojjetamaa ture. Bara kana naannoo 300 fi 62 irra gaheera. Kana jechaan oomishtummaa amma argannu kana yaada keessa galfamee dursamee kan hojjetame ta'uu isaati. Lammaffaan jala guddisuunis bifa saniin dabalaati kan ture. Sadaffaa lafti lafa bahu akka lafa bahuu hin dandeenyeef sababa koovidiitiin jedhamee saasan karoorfame sunis bal'aa hojjetamee jira. Sababa kanaa fi paakeejii guutuutiin jala guddistuu yeroon dhiyaatu sababa godhatee oomishtummaan keenya waggaa darbee naannoo miliyoona 17 irra ture. Bara kana naannoo miliyoona 21 ni jedhamee hojjetama. Manneen barnootaa dhuunfaa magaalaa Sabbataatti argaman bara barnootaa 2013 haala COVID-19 ittisuun danda'amu ilaalcha keessaa galchuudhaan barnoota eegaluuf qophii taasisaa jiraachuu himanii jiru. Barattoonni kutaa 8ffaa fi 12ffaas qormaataaf qophaa'aa jiran garaa of eeggannoo guutuu taasisaa akka jiran himanii jiru. Olaanee Addissaatu dabalata qaba. Sababa COVID-19tiin bara darbe manneen barnootaa cufamanii turan bara kana irra deebiin akka banaman taasifamuun barattoonni kutaa 8ffaa fi 12ffaa qormaataaf qophii taasisuu eegalaniiru. Nutis magaalaa Sabbataatti argamuudhaan manneen barnootaa dhuunfaa magaalichaa akka daawwannetti of eeggannoo taasifamuu qabu hordofuudhaan barattoonni simataman barnoota isaanii eegalaniiru. Mana barnoota Suusinnaa sadarkaa 2ffaa fi Akaadaamii Hayyootti of eeggannoo guutuu waliin barnootni keessa deebii kutaa 8ffaa fi 12ffaa eegaluusaa hooggantoonni manneen barnootaa ni dubbatu. Qophoofnee jirra jennee yaannamma ta'e tokkoffaa barattoonni seensa isaanii irraa ka'anii teempireecharri isaanii ilaalamee ho'iinsi qaama isaanii ilaalamee akka gara mooraa seenan gochuun dirqamadha. Isa sanaaf reedii taanee jirra. Akkuma balbala irratti argitanii itti aansee bishaan dhimma ijoodha bara kana keessattuu bishaanis keejiidhaafis gireediidhaafis mooraa lamaan qabnu sana keessatti qopheeffannee jirra. Akka mana barumsaatti wanni guutamee jiru akkuma argitan dareen illee babal'aadha akkasumas paarkiin kun illee hojjetamee jira. Bishaan gahaa qabna, saanitaayizariin, alkooliin wantoonni barbaachisan hundi illee akka guutaman yeroodhaan goonee jirra jechuudha. Inni lammaffaan leenjii kennuudha. Leenjii hubannoo kennuudha. Barsiisota hojjettoota manneen barnoota lamaanuu sirriitti leenjisnee hubachiifnee maatillee leenjisnee bifa sanaan wal gargaarree yeroo rakkoo akkasii kana gaa yeroo ijoollee kana barsiisu ijoolleen akka nu jalaan miidhamneef hubannoo gahaa ta'e uumuudhaan hojii keenya eegallee jirra jechuudha. Barsiisonni manneen barnoota dhuunfaa kunneenis haala kana dura barameen addatti barattoota isaanii simatanii kan barsiisaa jiranii fi kanneen hafanis simachuudhaaf qophii ta'uu isaanii ibsu. Of eeggannoo guddaadhaan
barattoonni fageenya isaanii eeggatanii akka isaan baratani akkasumas daree tokko keessallee maaksimamii yookiin immoo lakkoofsa olaanaan daree tokko keessa jiran 25 gadhaanaansaa garuu 20 ta'ee haala akkasiitiin barattootaan barsiisaa jirra jechuudha mana barumsaa kana keessatti. Barataan sun fayyaan isaa eegamee taa'umsi gahaan jira, barsiisonni jiru, bishaan gahaan jira, seentisaayizariin jira kan jedhu sanarratti biiroon barnootaan dhuunfaanis to'annoo waanta godhaniif koreen taa'ee koree sanaatiin qajeelfamni taa'eeru waanta jiruuf sodaa tokko malee barataa isaanii gara mana barumsaa keenyaatti erguu danda'u. Barattoonni kutaa 8ffaa fi 12ffaa barnoota eegalanis of eeggannoo barbaachisu waliin barnoota isaanii hordofaa akka jiran dubbatu. Harka keenya sirriitti dhiqannee maaksii keenya manumaa hoggaa baaneen baafannu haaluma kanaan godhannee dhufna. Ala irratti dhiqannee seenna hoggaa seenne eega seennes booda immoo daree keessatti teessoon barataan tokkicha irratti ta'a achi ka'uun hin jiru. ትምህርት ቤት በመጀመሪያ ጠዋት ስንመጣ እጃችንን ታጥበን ሙቀታችን ganama yeroo mana barnootaa seennu harka keenya ni dhiqanna ho'iinsi keenyas ilaalamnee seenna yeroo seennu fageenya keenya eeggannee adeemna teessoo tokko irratti dhuunfaan haguuggii afaan keenya osoo hin baafatin of eeggannoodhaan teenya. Dhimma kaffaltii barnootaatiin wal qabatees akkaatuma ministeerri barnootaa dabarseen daballii kaffaltii osoo hin taasisin kan galmeessaa jiran ta'uusaas himaniiru. Qajeelfamaan odeeffannoon darbee jira qaama hundaafuu maallaqa dabaluun akka hin danda'amne beekamaadha. Nullee sanuma giddu galeessa godhanneetu durumaan illee kaayyoo sana hin qabnu mootummaan immoo irratti dabale isuma bara darbe kaffalaa turaniin hawaasni keenya kan isaan ammallee gatii galmee kaffalanii galmaa jiran jechuudha. Oduu biyya alaatiin Sudaan ulaa karraa kasalaa Itoophiyaadhaan waldaan geessitu cimsitee eegaa akka jirtu beeksistee jirti. Bulchaan naannoo kasalaa Fataa Al-Rahimaan akka dubbatanitti ulaawwan Itoophiyaan Sudaaniin waldaan geessitu keessaa tokko kan ta'e ulaan kasalaa haala cimeen eeggamaa jira. Sudaan murtee kanarra kan geesse mootummaan Itoophiyaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay irratti tarkaanfii fudhachuu eegaluusaa hordofee akka ta'e himameera. Humnoonni nageenyaa Sudaan daangaa gamasii jiran cimsuudhaan eegaa waan jiranii fi namni dhuunfaanis ta'e gartuudhaan meeshaa waraanaa qabatee gara Sudaan akka hin ceeneef eeguuf hojjetamaa jiraachuu qondaaltichi himanii jiru. Haa ta'u malee lammiileen nagaa dahannoo barbaacha ce'anii fedhii yoo qabaatan deeggarsa addaa kan mijeessu koreen addaa hundaa'uusaa bulchaan naannoo kasalaa Fataa Al-Rahimaan himanii jiru. Daawwattoota oduun keenya ganama kanaaf qabannee simbiraan gahaa turre kanneen fakkaatanii oduu waliin himamitti shuman ture qophii keenyatti aansee simbira ga'u waliin turtii gaarii.